Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota badhaas Mobile TV. Warreen amantaa kiristaanaatiif ashamaa harka fuune isin jecha gartee salaamtaan teenyaaf fi gartee salaamtaan teenyaaf tan nuti jaalalaaf kabajaan isiniif qabnu qilleensarraan lagaaf gaara baatee qaxxaamurtee isin qaqqabdu isin jecha arrabas barnoota addaa qabadee isin dhufe. Barnoonni kiyya akkuma itti fufetti jira. Barnoota adda addaa akkuma beekamu isinii kanin amma durallee isin barsiisaa ture, akkasumatti ammallee barnoota addaa isin qabadee dhufe. Asumaan gartee YouTube kiyya Badhaas Mobile TV jettanii waggoota barreessitan gubbaatti isin dhufa. YouTube kiyya subscribe, like, share godhaan jajjabeessaa. YouTube bakkaan naaf gaa dafaan naaf guddisaan isin jaawaratu jira. Qaalii share share walii godhaa. Akkanaatiin turuu gabaabduu booda walitti dachaanaa. Arras barnoota hin qabadhee isin dhufe aara sharafa irra sharafni akkaataa irra oole, oolma shaaraa yookaan hulii baankii dheexee nama gaafachuu na feechuu guyyaa isinitti himuu. Onlaayiniidha jechuun onlaayinii malee shabakaa tokko osoo hin fayyadamne, baankiis osoo hin deemne, bilbiluma keessan irratti yookaan doolaarri irra maallaqni dabale moo maalirra oole, hangam takka irra oole jettanii nama gaafachuu nafee jira jechuudha. Bilbiluma keessaniin beekuu dandeessanii jechuudha. Maashaallah, hedduu natti tolee. Ammallee isinitti illee wanni isinitti dabarseef akka irraa fayyadamtan jechuu kiyyaa fi baankii dhaqeetti ilaalaa yookaan kana kana hin qabdanii jechuudha. Maashaallah, hedduu namatti tola. Kanaaf irraa fayyadamaan isiniin jedha. Appilikeeshinii addaa onlaayinii malee gartee oolmaa shaaraa isiniif himu yookaan doolaarii meeqa irra oole, maaliin waan guyyaa irra oole jechuudha. Har'a kee moo akka doolaarii ol kee moo gad xiqqaate yookaan maaliin biyya biyya feete jechuudha, addunyaa tana guutuurra asirratti isin barsiisuuf hin deema. Asumaan gama barnootaatti dabarra. Erga akkatti dhufneen booda appilikeeshinii isa kanaa jechuun isa kanaa bakka irraa buufattan naatu isin garsiisa. Kanaaf amma jala seennee xumurii naa ilaallu. Kanatti irra cuqqaasa jala seeneen jira. Kun akkuma argaa jirtan ammaan isin garsiisa. US dollar kanarratti deebiseetiin jira jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo gubbaa kanarratti, iddoo gubbaa bakka yookaan alaabaan Ameerikaa irra jirtu irratti doolaara takka, fakkeenyaaf irraa keetiin isin garsiisa. Doolaalli takka, maashaallah, doolaalli takka bifa doolaarri takka bifa maallaqa Itoophiyaatti kuu deebi'e qarshii meeqa ta'a? Qarshii 53.61 ti jechuudha. Doolaara biyya feete yookaan maallaqa biyya feete Suudii ilaaluu yoo barbaannes asuma idduma alaabaa bakka nan xiyya irra geessa kana. Iddoo alaabaa kana tuqneetuma Suudii Riyaal bakka jiru, bakka kunoo as jira jechuudha. Suudii Riyaal. Suudii Riyaal kan jiru nan xiyya irra geessa kana gaddoodha. Kunoo kan dabarsee jira. Riyaalli tokko Suudiin qarshii 14.28 keenya ta'a jechuudha. Akkuma argaa jirtan riyaalli tokko Suudiin qarshii 14.28 keenya ta'a jechuudha. Akkasuma ammallee iddoo alaabaa, iddoo nan xiyya geessu kana, bakka nan xiyyaarri jiru kana kanarratti dhoofnee kan barbaanne yookaan kan barbaanne Oomaanii ilaaluu feene, Oomaanii riyaal jedhee jira. Kun osumatti dhoofnaa jechuudha. Oomaanii riyaal kan jedhu kanarratti Oomaaniin takka qarshii 139 tan Itoophiyaa jechuudha. Ta Itoophiyaa qarshii 139.85 taati jechuudha. Kanaaf akkanatti onlaayinii maleedha, hedduu na gammachiisee itti gammadee isinillee irraa gammada isiniin jechuufin isiniin ga'ee jechuudha. Iddoo appilikeeshina kana irraa buufattan isin agarsiisa, na waliin turtii gaarii. Asumaan dhufnee Play Store, Play Store namoonni beekaa Play Store kana keessa galla. Play Store keessa gallee obsaan eeggadhaa, banaa jira. Oguu akkanatti keessa galle asirratti iddoo search yookaan irratti, iddoo search yookaan irratti converter jettanii barreessitan. Converter waan hin barreessee amma dura barreessee jiru converter ka jedhu sirnaa bee jira. Akkuma argaa jirtan converter jaa asirratti, converter ka jedhu irratti hin dhawu. Converter hoggan jee akkasitti dhahee waan hin buufadhee jiruuf asitti namni akkanumatti na fidee jira jechuudha. Converter yookaan currency converter offline shabakaa malee kan isin agarsiisu jechuu isaati. Akka ta'e dhoyee An banadhee waan jiruuf akkanumatti isin install bakka jedhu bakka sanatti isin fidaa jiru, bakka an open jedhu kanatti install bakka jedhu isin fidaa. Install san dhoyitee buufattanii karaa gabaabaadhaan oolma ishaaraa beekuu dandeessanii. Asuma YouTube kiyya subscribe, like, share godhaan ni jajjabeessaan afeerraatiyyaa. Hanga barnoota dhufuu walitti dachaanutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.